Yommuu gugiin baala raastu, baala raastu. Soofeen addeessa rigaa koo, rigaa koo. Yommuu Kanaaf si wal biratti jibbe. Kanaafin argaa kee baqachaa tokko yaaddu Garuu du'e yaamichuu koo. Siif gatiin an kaffala. Wanti barbaadee gadaadha. Maalan Kana booda sirratti eenyuun iyyuu hin dhaga'u. Na dhiisuma diddee miti. Si maaltu si fide? Sinan jechaaram kabaluudhaaf eenyuun si eeyyame? Maal? Eenyuun si eeyyame sin jechaa jira? Dhiisi dama ko. Nama akkamiidhati? Dhiisi. Natti himi ka ta'uu baannaan dhahee lafa si buusaan. Na dhageessamni? Anaan immoo baabbii. Si malee eenyu jira maraatu? Eeyyee sumaanidha. Doomo. Wal gadhiisaa. Yeroodhaaf safuu. Silaa dhahee lafa si buusa. Hantuuta mana keessanii dhahee lafa buusi. Afacha lachuun keessaniyyuu. Salphoo. Ati asirra deemi. Ati immoo asirra deemi. Deemaa na bukkeedhaa. Asirra gadi buuteef narkaan baatu. Sadeen gaddaarii shanatti baachuu dhufte. Ani immoo gowwaadha afachuma nyaatta. Bayyesuus sama. Mee akka kee dheengaddaatti qamaacaa kee asii ol kaasika. Ilaa waan tokko qofaan sitti hima. Harka kee achi ollatti kaafte taanaan uu jedhanii jalaan. Natti hin deemin. Uu uu. Iyyites dhiistes waan na gashu tokko hin qabu. Sitti meera. Uu jedhanii jalaan. Ii maalidha wanta ittiin luuxiin kun? Amma garuu da'uun kan eenyu akka ta'e sii galeera. Eeyyeegaa sirriitti bareeche bareera. Kan keedha fudhadhu. Erga barteettatee lammaffaa faana isaa bukkeetti si argeennaan siidheen sireeba. Dhageesseetta miti? Eeyyeegaa sirriitti bareera. Lammata faana isaa bukkeetti na argiteennaan akkuma amma jette godhi. Amma nan dabarsitu. Hin ariifattai? Ededededede. Kan kee baranaa moo waama dinqiidha. Onnee koo cabsitee jaalalaan yamaane. Uff, nan bade nan bade. Dhuguma intala seexana sana harkaa ba'ee kun utuu mana irratti jiddeeyyuu na ajjeesti haadha koo. Bayyesuus sim. Uff. Yeroo jalqabaa si argu onnee koo ni ifte. Hello. Akka ifaa Eessatti? Tole, amma dhufaan jira. Yoo argattes na harkaa fudhuun isiin kennaatii dhufe. Qaco, Oo, kottas hin jira. Tole. Akkamati? Nagaa akkam. Maanni gaddiin fuula kee irratti argu kun? Miira hamaa tokko keessan jira. Si bira turuu hin danda'u. Maaliif qacoo ko? Sanneen gaddaa dachuu keessanitti taarii obbo keedhaa isin gurgursee fi moo rakkoo biraa jira? Maaloo dharee? Akka lammata sin arginee fi namaaf waadaa galee jira. Har'aa kaasee yoon si bukkeetti argame mataasaa maal akkan ta'u hin beeku. Jireenya koodhaaf baay'ee sodaadheera. Wanta kanaan dura dabarse yaadannoon si waliin qabu utuu hin balleessiin natti tola. Garuu immoo baduu hin danda'uuf malee. Eenyu akka natti himee fi eenyu akka na doorsisee sitti himuu hin danda'u. Maaliif natti hin himtu garuu? Garuu immoo maal godha ree? Akkan si jaalladhu beeki. Sirraa fagaachuun immoo dirqama natti ta'eera. Jiraachuuf sirraa fagaachuun qaba. Chaaw. Maaliif qofaa kee dhiphatte? Jabaadhu. Maaltu ta'aa jira? Hojii san jira moo hojii duriidha? Maanni bara kanaa maaluma keessan galiin? Maaf dhaabattee tanoo qofaa koon taa'araa? Wanta haaraan hin jiru. Amma dhuguma wanta haaraan jiru? Eenyu jira? Jira? Lakki hin jiru. Akkas immoo haa ta'u. Maal mucaan kun immoo koomeediyaanii ajaa'ibaa naa taate. Isteettachuudha moo maalidha garuu? Maanni wanti wal xaxaa akkasii? Uff. Baabbiidha. Baabbii? Uff. Maanni wanti wal xaxaanii kan qabne? Maaloo dharee sapiraayizichi dhaga'uuf sardameeraa natti himi. Sanyii? Eessatti? Sanyii matuma. Dhuguma dhahee amanaan jiru. Eessatti argate garuu? Harargee? Amanaan jiru dhugaa. Nan bilbilaaf. Tole. Maaloo waaqa koo si haa galatu. Waan lamaan hin milkaa'e. Tokkoffaa sanni hojii argate. Lammaffaa immoo jireenya koof jireenya da'oo keessaa ba'aa jira. Waaqa koo si haa galatu. Qaco. Qaco. Deebii na bukkeedhaa wal bukkeetti argamnee naan hin ta'uun siin jedhimni maalatii? Qaco dhaabbadhu waan sitti himaa. Tolee maal natti himta? Daddafi haasa'ii kaa. Maal taate maaliif na baqatta? Kaleessa sitti himeera. Arra sirra deebi'ee sitti himuun qaba. Ani ifati kanaan booddee waliin ta'uu hin dandeenyu siin jedheera. Sababni isaa maaliifidha? Atuu beekta. Akkan si jaalladhu wallaalte moo? Jedhati qoosaa kee qosi. Garuu lubbuu kootiif sodaadheera. Sanyii moo doyiidhaa kan si doorsise? Isa kana qofa natti himi. Doyii madha. Doyii sodaatteetu tasa sin arguu naan jechaa jirta. Akeekkachiisa akkamii si laattee waadaa si galchisiifatte isheen? Walumaa gala akkan si bukkeetti hin argamneef isheedhaaf waadaa galeera. Waadaa galuun koo immoo irra deddeebitee waan isheen na doorsisteef. Anis immoo waan hin balleesse hin qabu. Kanaafiyyuu hin ga'a. Kottu wanti fedhe yoo dhufe ilaalee hin dhiisu. Dhageessaa? Kanaan dura sirratti qoosaan beekuu siin jedheera. Na jaallattaa? Baay'een si jaalladha. Bakka keenya duriitti hin deebinaa? Akkam? Yoo bakka keenya duriitti deebine aarsaa kaffaluun nan dhibu. Garuu lafa duwwaatti aarsaan kaffalu tokko hin qabu. Bakka keenya duraatti hin deebinaa? Itti yaada yeroo naaf kenni. Akka ati ishee baay'ee jaallattu beeka. Anis immoo baay'een si jaalladha garuu. Ee nan beeka. Isheenis immoo baay'ee si jaallatti. Kanaaf Kanaafiyyuu immoo murtoon kan keedha. tole. Sammaatiif yeroo naaf kenni. Fuula duraaf isa do'iinsa sodaachiste immoo hunda isaa na sirreessa. Amma waliin wookii deemnu. Toleen ta'a garuu jireenya koo kanaan booddeetiif situ riskii fudhata. Tole rakkoon qabu hunda isaa nan sirreessa. Taanaan haa ta'u. Kan ammaa deemee dawootti himuu qaba waa'ee sanyii. Har'a fuula kee irraa immoo waan ajaa'ibaa mul'ata. Manni maaltu argame? Waan gammachuu tokkon sitti himuu dhufe. Maaloo daftee anatti simuu dandeessaa? Waama fedheef iyyuu sanyiin hojii argatee biyya kanaa deemuufidha. Sanyiin biyya kanaa hojii argatee deemuun isaa immoo jaalala keenyatti isa gufuu ta'e buqqa'eera jechuudha. Kanatu na gammachiisaara. Hojii argatee mee haa ta'u baga gooftaan isa gargaaree naan hojii argate. Hojii argachuu waan qoosaa miti. Eeyyee dhugaa innummaa sirriidha. Garuu gufuu jaalala keenyaa kan ta'eeru tokkosuma mataa keedha. Maal godhee? Maal godheen gufuu jaalala keenyaa ta'e? Maal godheen gufuu jaalala keenyaa ta'e? Arrabuma keedhaa kan akka hedhe. Mee waa tokkon si gaafadha. Qacoon amma dhuftee biyya kana keessa jirtu keessatti Qacoo du'aa taatu. wanta sitti balleessite qabdi. Sababan qacoo doorsiseef, sababan da'oo bukkeen ga'een ittiin jedheen gufuu jaalala keenyaa ta'e jechuudha. Akkasidhaa da'o? Eeyyee gufuu jaalala keenyaa taateetta. Sababni isaa immoo akkan si jibbu, akkan sitti aaru godhaa jirta. Qacoo waan si goote hin qabdu. Anaaf hiriyaa koo duriidha. Hiriyaa gaafan jedhu wajjiniin guddanne, mucummaa kaanii wajjin guddanne, akkan itti narraa adda bahi naa wajjin hin deemin jedhuun hin qabu. Mucummaadhaa kaatanii yoo wajjin guddattan anaa waan na gashu qabaare? Kan na gashu si birattuma arguu hin qabu. Diina keedha moo yoo na biratti argamte? Eeyyee diina koodha. Diina koo keessaa yumma isaanuu koodha. Hiriyaa keedhamni sadii taanee olla sammoo. Kas taanaan hin nana mana sirrii akka isheen hiriyaa kee taate. Akkasin ta'u taanaan immoo sin amanu jechuudha. Nan amantu taanaan immoo maal bukkeedhaa hojjettari amma deemuu dandeessaam. Nan amantu taanaan maal hojjetta? Jaalalumti jalqabisaa yoo amanamummaadha. Qacoodha miti? Miti? Anaaf qacoo maalitti shakkiteeti? Hin jaallataadha? Eeyyee hin jaallattaadha. Utuu hin jaallattu ta'eeti baattee naannessita. Irratti anaan orma na gootee na lolta turte utuu hin jaallattu ta'e. Waan tokkon sitti maa yoo amante amani anaaf qacoon hiriyaadha. Normaal hiriyaadha. Lammataa ishee bukkee deemtee hin doorsista taanaan anaaf situ hiriyummaan keenya dhaabbata. Ishee bukkee deemtee hin doorsisi. Yoo kanatti waliin galta ta'e hiriyummaan keenya itti fufa. Yoo kanatti waliin galtu ta'e immoo hiriyummaan keenya dhaabbateera jechuudha. Asumatti dhaabnee sokkinaam. Tole? Tolee ati san amma siin jedhe godhika. Isa kam? Yoo sadii taanee oolle baay'een si amana. Qacoon nu wajjin akka isheen ooltu gochuu hin danda'u. An sin jaalladha. Isheen na jaallatti beekta miti akka isheen na jaallattu. Eeyyee sirriitti si jaallatti soo beeka. Yoon kottuu nu wajjin ooleen saayikoon ishee miidhamuu danda'a. Garuu qacoo irraa cituu nan danda'a. Qacoo haasofsiisuu dhiisuu nan danda'a. Kana gochuuf atis waadaa naaf galtu tokko qabda. Maal ture waadaan sii galu? Yeroo darbee haasofnee dhiisne. Akka ati naa wajjin ciistuun barbaada. Naa wajjin ciistee kaatee qacoo kan jedhamtu afura ishee na biratti hin argitu. Kana waadaa naa galtaa? Sin jaalladha garuu. Toleen Mariyaan. Sin jaaladha. Mariyaan naa miti kaa. Itti walii nan gala yoo jette anis kan keetti walii nan gala. Jaalala na kenni. Keessumaa immoo amma sanyiin deema waan ta'eef waan nutti tolee jiraannu wayii nutti fakkaata. Miti moo? Sababan si jaalladhuuf rakkoo hin qabu. Atis waadaa naa galte naa eeggika. Sitti tole? Ee. Akkasi jaallu sodoomatti beeytu garaa jalaalaan dursitee nan hamaattu. Jaabu si yaade jaalaatoni gartaa meeqami duuba garaa na jabaata. Barbaaddee barbaaddee har'a sitti na argatte. Amma kana si bilbilee amma kana si barbaade bilbilallee na jalaan kaastu. Amma kana egaa si barbaade dhuguma nan danda'an qofaa jiraachuu. Natti mikaa. Lakki lakki dhiifamaa haala gaarii irra hin turreefidha. Amma yoo hiriyaan kun bilbilaa jira isa bukkeen deemaa jira. Haala gaarii irra hin jiruufidha. Kanaafiyyuu siin bilbilaan isan sirraa kaasuu dhiiseefis dhiifama naa godhi. Hin ta'u? Rakkoon qabu wajjinumaan deema iddocha. A'aa iddochi iddoo nuti lama taanee deemuu dandeenyu miti. Kanaafiyyuu siin bilbilaatii ammasittiin jajjabaadha. Hin dabbarin. Akkasii wayyaa baabbi. Waan waliin dabarsine hin dagatte jechuudha. Guyyaa kanatti hin gaabbita garuu. Annan dhiifne yaadni kee. Iji taabu iji haata kee osoo hin booyuu hin dadhaabadhe gara koo kamaa tayuu. Yaa ija kan koo yaa gartuu koo sumaa beekii. Har'a oonan sodaatin akka kee duraa wanti hundumtuu sirrateera. Dura immoo si sodaadhe waan si dhiise sitti fakkaata? Baabbiin dhaba jedheeti malee. Akkam akkam? Akka isaa arguu barbaaddaa? Hin ariifatin sitti agarsiisa. Ana do'imoo? Eeyyee. Na sodaattifaa jettee yaaddaa? Wucii deema abboo. Tole ammatti maal akkan si gargaaruu barbaadde? Achiin afunaani ka akkam akkam? Xebexxebduu akka keetii wajjin sa'aatiin haasa'uu hin qabu. Waan si gargaaru yoo jiraate immoo naaf bilbiluu dandeessa. Silayyuu baabbiidhaaf jedheen kanan si dhiise. Baay baay baay. Wanti mixiin kun waa abdattu malee akkasittiin immoo haasa'an jirtu. Safuudha rabbiif. Koyyaadhaadhi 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 koyyaadhaadhi. Hayyam machaa'e waan namaa tokko waan itti beeku tokko hin qabu ofuma kootiin machaa'e. Machaa'e immoo irraa machaa'e. Kan kaleessa maal ta'eedhaa kan inni akkasittiin do'ittaasee fi maaliifan akkasittiin itti dubbadhe? Yoo isheen akka kanaan duraa karaarra dhaabbattee na eeggatte yoo maqaa baabbiitiin. Lama dabarsine nama arrabsine lama dabarseera nama sin arrabsine. Eeyyooti.